الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. تجريد الصريح بخاري xiqqashaa jechoodha. Guyyaan addaa guyyaa 29ffaa, jiini jahaffaa jechoodha, barri 1444ffaa hijiraa irraa, Keeniyaa magaalaa Naayiroobii, masgida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtutti dhiyaadha jenna. Hadiisa 2043 43ffa. Sadaffaa. 2043ffaa irra jirra jechoodha. Itti dhiyaadha, rabbi nu haa laaffisu jedha. باب الحياء. Baabul hayaa kama barattanii miire yoo irri nun deebisinaa olol gatuu malee baaba qaanfiitti dubbannaa jedhe. Ayyee. عن عمران بن حسين رضي الله الله عنه قال قال ni jedhe. قال النبي اللهم صل على محمد وسلم. Ayyee. الحياء الحياء qaanfiin jedhe, waa saalfatuu, waa qaanfatuuni من الإيمان. لا يأتي إلا بخير. لا يأتي hin dhufu, خير malee dhufu je waa qaanfatuun. الحياء من الإيمان jedhee hadiisa biraa keessatti, ati waa saalfatuun khayri malee waan biraatiin siin dhufuu jedhe. باب إذا لم تستحي. باب إذا لم تستحي, yoo kan hin qaanfanne taate, ka yoo hin saalfanne taate, فاصنع ما شئت. Waan feete dalagii jedhe, haraamallee waluma dhaa'uuf yoo ka qaanfii hin qabne taate. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال ni jedhe. قال النبي اللهم صل على محمد وسلم. Saalaa baya, maqaan fi baya, miidiyaa irra waan gadi dhiisan laalaa. Dhalaanillee dhalammaan silaa maqaa islaamaa fa qabu qaanfii baan jechuu beekama. إن مما أدرك الناس Garii waan ilmi namaa dhaqqabee irraa jedhe, garii waan ilmi namaa dhaqqabee irraa. من كلام نبوة الأولى. من كلام jecha نبوة الأولى, kalaama jecha nabiyyoo saahibban nabiyyoota duraa irraa waan ilmi namaa dhaqqabee jedhe. إذا لم تستحي تستحي yoo hin qaanfanne, yoo kan hin saalfanne taate, فاصنع ما شئت. Waan feete dalag, haraamallee dalagaatuma namallee laalatti. Waa rabbiin nama waa dhossee dalage in araarama, nama raayyuu nama isa halkan rabbi isa sattaree guyyaa ofii malee hin jenne. Ati waa haraamaallee dirree baate dalage, waan yoo qaanfii hin qabne asuu wal arginaa jechuu. باب الانبساط إلى الناس. Gama namaa fuula ifuu jedhe, nama kana fuula kostor gootee qarcoo qaajjibbu gaararraa fakkaattee fuula ifuu jedhe, fuuluma rabbi itti if fuula caccabaa fuulaa kan fuula diriirsuu jechuu namaatti. وقال ابن مسعود Abdallah ibn Mas'uud ni jedhe. خالط الناس. Nama waliin laakkami, nama waliin jiraatu, nama waliin jiraatuun bareedaa beek hamaalli. ودينك. ودينك diin keeti jedhe. لا تكملنه. Hin madeessin nama, nama madeessuun beektanii mi ee nama hin madeessin. Laalati nama waliin jiran an sheeka akkana ta'a jettee irraan fagaatin, kama waa baballeessu kana waliin jiraatu, waliin taphadhu. والدعابة. Eh? والدعابة مع الأهل. Warra kan kee waliin illee qoosi, qoosuun beektanii mi coori jedhe, warra kee waliin taphadhu, koflaa waliin taphadhu, warri kee illee taphallee sirraa fedhaami. Ammoo tapha callaa bira kuchisiiftee, إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه jedhe. Gizee takka takka taphadhuun malee yoo mara yoo taphatti illee fitte yeroon si jalaa batti. Kanaafuu eeggataatuma, naam. عن أنس رضي الله عنه قال قال ni jedhe. إن كان النبي إن صلى على محمد وسلم، إن شان إن كان النبي ergamaan rabbii ni ta'e لا يخالطنا. لا يخالطنا. لا يخالطنا. Ila nu waliin laaqamee jiraata. Ati nama bada jettee keessa ummata kanattu edamu yoo jette, eenyuuf qaraate, eenyuun qaraasifte yoo hundi bada jettee keessaa? حتى يقول Haga jedhutti لأخ لي صغير. Mucaa keenya xiqqashaa tokkoon kan dhiyoo harma gu'e, kan dhugoo luugiitii irraa gu'e jedha. Laal, daa'ima dhiyoo harma gu'e gu'eenuu jedha rasuulli. Maal jedhan? يا أبا عمير. Yaa abbaa Umeyrii jedhaan. Laa, yaa abbaa Umeyrii jedhaan. Laa, mucaa xiqqaallee abbaa ebaluu jechuun ni jira. Yaa abbaa Umeyr jedhaan. ما فعل النغير. ما فعل النغير, mucaan xiqqaan kun simbirree wayii qaba, utuma inni taphatu jalaa duutu yaaddee. Daa'imni sun laa namni simbirroo qabatee utuma taphatu mucaan jalaa du'ee jennaan yaadde, yaada mucaa xiqqaa kana argee, yaa abbaa Umeyr ما فعل النغير ka mee maal dalagee shimbirrichi kan kee jedhaan. Mucaa hin yaadde, wanni wayii bee uummata sadarkamaa yaadda yaami namni shimbirricha utuu taphatuun jalaa du'e. Mucaan xiqqashaan sun ni yaaddayeef. Inni dhufee itti taphata. Abboo, abbaa Umeer, maal dalage shimbirrichi kan kee jedhe, ati yaaddoftee kuun jechuu isaati beeku. Aye, shimbirrichi kan kee maal ta'e jalaa du'eeraami? Amma fakkeenya manguddoo jalaallee woma isa yaaddessu jira. Ijoollee xiqqashoollee woma yaaddessu jira. Hattaa dooliin kunillee yoo jalaabatte ijoolleen ni boossiimi. Inni shimbirroo kanaaf yaaddee jennaan yaa abbaa Umeerii maaf ala nu geeru? Nu geeriin kan kee maal dalage jedhaan rasuulli. Taphataan jechuu laal. Baabu laa yuldagul mu'minu. Laa yuldagul mu'minu. Muuminni hin iddamuu jedhe. Silaa namni islaamaa qaroo ta'uu qaba. Min hujrin marratayn. Boolloo takkatti keessatti marraa lamaa hin iddamu. Ati qiyaasa boolloo takka keessatti fakkeenya marra an fakkeenya boolloo yoo achi geettee achitti bofni wayii si idde borullee harka keetti haree dhuftee bakka namni si miidhe takka laallatuu qabda jechuudha. Sun jechuun beektani makbaaka mammaaksi kun bee bakka mara gayyaa. Namuma sobee si fixu wayii tan mallee tu a'a nagaa tarree kootu siin jedha waliin dalagannaa fa'a. Yoo maraatti deemaatu gaaf kaanillee akkana na fixee gaaf kaanillee akkana na fixee hin himatuu hin qabdu gaaf takkatti iddamte eeggatuu qabda. Laa yuldagul mu'minu fi juhurin marrateen. Islaamni عن أبي qaroo ta'u. هريرة رضي الله عنه عن النبي اللهم صل على محمد وسلم نعم. أنه قال Haala ni jedhe. لا يلدغ المؤمن Mu'minni hin iddamuu jedhe. من حجر واحد. Boolloo takkatti irraa marraa lamaa achuma keettee bofni yookaan jawwoonni achi keessa jiru si ciniina yoo maraa مرتين. taraa lamaa. باب ما يجوز من الشعر. Baabu maa yajuuzu mina shi'ri waan haaya shi'irii shi'iriin beektaniimi maal jedhan afaan keenyaatti walaloo ammoo gabayaa isii callaa godhatee isii leenjiif hin deeman walaluma tana isima tana amma fakkeenyaaf irra hedduu namni walaloo mirqaanaami bee akkasii beeka silaa waan yeroo mara yeroo itti kennanii isiin mirqaananii miti ati yoo isiin cadhiftee mirqoonte hadiisan barattu qur'aanan barattu sossootaatuma oolta beeka matama raafta. باب Baabun haazaa baabun. ما يجوز من الشعر. Akkasumas laala waan ajaa'iba ammoo si shaagaltiisi yeroo xiqqoo xiqqoo argite sammuun tun katalistii gadi fiddee ho'isuuf yeroo xiqqoo xiqqoo hikima keessa jira gisee takka waa fudhatta malee jiruu ati sima bira teettee waan ajaa'ibaa qur'aanatti mirkaanne san mirkaane gaaf tokko beekta karaa jaakanatti soomana ganna 3 moo 4 hadhaatiin dura halkan 27 du'aa godhan namni martiin yaa jedhee boo'e wanni jira sheetichi ol ka'ee ganama ka qur'aana rabbiitiif hin boonne jedhe laal wallaa namni ka boo'aa bulellee rifate subii salaate namni qur'aana rabbiitiif hin boonne du'aayii fi haajaa bultanii jedhe laal beeksisee qur'aana silaa qur'aana kanatti hin xallitee waan qur'aanni jedhuun bo'aami namni aamiin haa jedhee masginni marri waliin bu'e silaa ka boo'uu fi qaban maali qur'aana laal faallaa amma deebi'ee namni ni muuziqaa xiqqaa beekaa amma shiirii kunillee muuziqaa harkina yoo sirbuuf illee hin taane akka ta'a wallee isheen hin jibbu garuu gurri hin jibbu ka jedhan mee ishee kallee ilaala yoo waa ture quba sossoosa yoo gara biraallee sossoon kun jennaan irra hedduu garas qalbiin namaa dabuu hin qabu fakkeenyaaf ilaali mee feesbuukii makanaa yoo ilaaltu amma irraa gora mee sa'aatii inni si nyaatu ilaali si sheenessa wanni kun lubbuu tana qabanii deemanii malee ukkaamsa lugaamitti godhanii yoo gadi dhiifte si miiti jechuudha. Maal goota walaloo irratti shi'irii baasuu irra leenji'uuf deemtu diinii irra leenjita malee mee hadiisa sahiiha wayii qaraasaan jirtu qara'aan jirtu ajirii wayii argatta naam. باب ما يجوز من الشعر. Walaloo irra waan gaf haayyamamu jechuudha. والرجز. Warra jazi mana dhayaan beektaniimi اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا إن الأولى قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا أبينا اللهم maal jedhe rasuulillee gaaf kaani. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة جنة مركانك واللي مال جد نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا وانا كسكسي وان كيري كيس قبتن إساني دبني رم برسول او إسبتني نمني غوري دبيرو نعم ما ليس. والرجز. والرجز ما دايا. من. Warra jazi jee mee maal jee baabu maa yajuuzu من الشعر والرجز. Ma shiiriin tuni mana dhooftiimi mana dha'u beektanii waan tokko irra buuti jechuu akkuma maal jedhe gaaf kaani Abaa Bakarillee gaafa laydaan qabe kaani kullu mri'in musabbahun fi aalihi wal mawtu adnaa min shiraaki na'alihi mana dha'a jechuun dhuma isiitiin wal fakkaatti walaloo akkasii beekaa dhumat dhumat beetii mana dha'a jechuun akkas. والحداء. Wal hudaa weedduullee itti dubbannaa jedhe weedduun beektaniimi. وما يكره منه. Ammallee waan isa irraa jibbamu. عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم قال قال ni jedhe إن من الشعر إن من الشعر walaloo kana irraa jedhe حكمة. Waan haqa qunnamaa ta'etu keessa jira. Maali jennaan wanni haqa qunnamaa ta'e keessa jira maali keessaa waa fudhatta jechuudha. باب ما يكره. Amma baabu maa yukrahu waan jibbamuutti dubbannaa jedhe. أن يكون الغالب Irra hedduun isaa irra guddaan laalmee. على الإنسان. Irra guddaan ilma namaa Bukaarii itti kaa'e beeke. Irra guddaan ilma namaa. أن يكون الغالب على الناس الشعر. Shiirii ta'uun mee shiirii irra guddoo yaadni kan kee shiirii taanaan jibbama. Irra guddaan shiirii nama yookiin shiirii kanaaf fa ilmii baratuu dhiisu jira. حتى يصده. Haga isa deebisutti laal Bukaariin ajaa'ibaa. عن ذكر الله والعلم والقرآن. عن ذكر الله ذكري ربي irraa si deebisu qur'aana irraa si deebisu. والعلم والقرآن. Ilmii irraa si deebisu si deebatu shiirii kana yoo isuma leenjuuf deemte laal. Darasaa wal warri kanaaf deemaattani uf qaba. Ati yoo barattee kana keessa seente waa hedduu argite yoo halqaa kana teette ati halqaa kana keessaa baateen daguu keessa jirta yoo qara'aa qaraasifte darasaa kanatu warra zabana durii kana qara'ee kitaaba irraa fagaate caalaa beek hin beektan kaa keessa jirtani yoo namni waa haasa'u akka hadiisa da'iisa haasa'u hin beessan hin beektan. Ilmi maali fakkeenyaaf duuba warri beetii itti kaa'uun illee. Ilmi fakkeenya. Akka namaa galuuf amma fakkeenyaaf. Yeroo mara isa callaa ta'uu hin taane wanni itti baanu isma dhiiftee kanuma qura'aa ooluu walaleessaa ooluu ati zikirii qura'aana dhiistee hadiisa dhiiftee gaafa isa deebitee kana fakkeenyaaf ati waan biraatu dhiisi diinii kana oofaa duniyaallee oofadhaa hojjette dandeetta silaa duniyaa dalaguunillee kee himaami magaalaa dhaqaa qaraasaa dandeetta shiirii dalagaa qura'aana ibaaraa hadiisa qara'uun qura'aana qara'uun dandeetta ati kan akkami bareechisee mana kaayee namaa fidaa yaadda qura'aana qara'uun ilmii qara'uun zikiriin irraa sirraa kute jechuudha. Kanallee gurra qabadha. عن ابن عمر رضي الله عنهما. آية. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. قال. قال نجده. لأن يمتلئ. لأن يمتلئ guutuutu jedhe rasuulli. لأن يمتلئ جوف أحدكم. Garaa tokkoo keessanii guutuutu. قيحا. Gama mala'aati malaan beektaniimi malaa. خير له. Isaaf caalaa jedhe. Bukaarii waa itti kaa'e qabaa beekaa. من أن يمتلئ شعرا. Garaa ofii shi'irii guutuu irra maaliin garaa guutuu qabna silaa zikirii qur'aanaa hadiisa. Ila haqa malaan garaa isaa guutuu caalaa jedhe qur'aana irraa si deebisa. Fakkeenya laan nuu shi'irii gammanna malee ibaaraa qur'aanaa ka hadiisaa kana. Kan باب keessa. ما جاء في قول الرجل. Baabu maa jaa waan dhufetti dube jecha gurbaa keessatti. ويلك. Badin si haa taatu. حديث أنس رضي الله عنه أن رجلا. أن رجلا قربان tokko. من أهل البادية. Warra baadiyaa irraa. أتى النبي. اللهم صل على محمد وسلم أتى النبي ergama rabbiitti dhufe. يسأله. Isa gaafatu haala ta'een. متى تقوم الساعة؟ Itti dhufe yoom dhaabatti qiyaamaan jeen. Laali waan ajaa'ibaa. تقدم. Darbe siin jedhe. وزاد في هذه الرواية. Riwaayaa tana keessatti ni eda'e. بعد قوله. Eega jecha isaati. أنت مع من أحببته. أنت مع من أحببت. Ati nama jaalattu waliin taa'aadha jedhe. Laal ilmi namaa kun jaalallee ofiillee filatuu qaba. Ati nama jaalattu waliin taa'a guyyaa qiyaamaa. فقلنا. فقلنا ni jenne sahaabaan lama gammade laan shanaanuun kun yoo waa dubbate otu namaa ba'a beeka. فقلنا ni jennee jennullee. ونحن كذلك. Nullee akkasuma. قال نعم. نعم jee rasuulli. Nutillee akkasuma namni nama jaalatu waliin ka waan ajaa'ibaa. Ati jaalannaa nu bee almar'u alaa diini khaliilihi. Naam. Edaasaame naam. Akkasi. عن أبي موسى رضي الله عنه قال Abaa Muusaa irraa si odeessa Rabbi isarraa jaalatu. قيل للنبي صلى الله عليه وسلم Qiila ni jedhame linnabiyyi ergamaa Rabbiitiin. الرجل يحب القوم الرجل gurbaan tokko yuhibbu alqawma orma tokko jaalataa jedhe. ولم يلحق بهم. Isaanitti hin dhaqqabne ammoo. قال صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jedhe. المرء مع من أحب. المرء مع من أحب يوم القيامة. Namni dhiirtichi nama jaalata waliin ta'a jedhe. Ati laal yoo sahaaba yoo Umariin jaalatte isuma waliin ta'a. Usmaanii yoo jaalatte, sahaabaa yoo jaalatte, ansaara yoo jaalatte, nama diinii yoo jaalatte. Ati nama diin jibbite jennaan mushkila. Nama diin jaalatuun waa tokko. Amma fakkeenyaaf muuziqanyaa wayii uduu ala irraa dhufaa jedhanii namni hafu beektanii. Namni sheekaa yoo dhufe jedhanii nama muraasa dhaqa. باب ما يدعى الناس ما يدعى waan ilmi namaa yaamamutti dubbannaa naam. بآبائهم. Maal jette? Rakkoon qabdu haa qaraatu ofirraa. باب ما يدعى الناس. Muxahharuuna qulqulleeffamoo jechuun qulqulluun jennee beeku. Qulqulleeffamuun kun maleeka. Rabbitu waa qulqulleessa malee namni qulqulleessuu hin danda'u. Rakkoon qabdu. Maali xalayaa barreessaa warra kaafiraatti ergaan turre rasuulli bismillaahi irrahmaan irrahiim jedhee fira qilaanuu qabeetuman qaraane. Naam. باب ما يدعى Waan yaamamutti dubbanna. الناس Ilmi namaa. بآبائهم. حديث عائشة كيس على كل أحيان حال هند كيست نقرأ جت رسول ذكري قدا جت قرآن مقا إساتو مالي الذكر وان عائشة أنو مال جت قافسين هيدي أرقتي حجدت وان وري حجي دلق هند دلق مال مالي إلا الطواف طواف صلاة فكين وري حجي قرآن قرأو قرآن صحابة أدى فقاتي وان وري حجي دلق هند دلقي جدي إلا الطواف طواف جتون صلاة الطواف صلاة كيس دبة مالي صلاة أيجان. نعم. بآبائهم. أبوتي إنما يا منجرا أجر إبلو جتون ندا أبا كيسن أمو كنا ما أبا سديج الله لا كي بيقول أبا كيسن أبوتك أخاك وأبا بقول لا كون ندا. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي اللهم صل على محمد وسلم قال نجد إن الغادر نمني آدي دي بوجد يرفع له ألفون ما جتون ينسب له إساب ألفون ما جتون استيسا دوبا كانت دابن ألابا لواء يوم القيامة ألابا دابني جل قويا كما الرسول صوتي دوبا إسا كانت دابني تا إسا دوبا دابني حكمني آدي ديجي ألديرت دوبا كانت دابن مال ألابا بيتا يا مال إني فانك سؤالي بنيرا كسواي إنجليفانا فلاك إذا دوبت دابني فيجي أكن الرأس سوسو يقال هذه يقال نجا أما بكنيس الرأس سوسو هذه سين تنجان هذه غدرة فلان بن فلان ديغا إبالو علم إبالو جان لا الأب أن لوا من نجرا جيتو كويا كيا مالنا باب قول النبي صلى الله عليه وسلم قول النبي جيتشر كما ربي إنما الكرم إنما الكمر كمرين جد كرم الكرم كرم جتشن كرم كراتن كرمين جدنا أنجنة إنبان كمرين جدنا كمرين قلبي مؤمن توتاجي. نعم. إنما الكرب قلب المؤمن إنما الكرب كرم كرمين قلبي مؤمنات جد مالي إنبان كمرين جدنا كمرين جدنا أنجنة كرمين جدنا أنجنة قلبي مؤمنات جد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال نجد قال النبي اللهم صل على محمد وسلم لا تسموا العنب الكرمة هم يا منا جد إنبا كان كرم جتني إنما الكرم جد قلب المؤمن قلبي مؤمناتي جد تكبجا قبل قلبي مؤمناتي بك. باب تحويل الإسلام باب تحويل الاسم مقا نما ججيرو إلى اسم غير مقا برا لا المقا كان غافتني لا المقا هنتان ججيرو قبل إلى اسم حسن أحسن منه مقا سير غاري تججيرو. Maqaa namaa shari'amatu maqaa bareedaatti jijjiiruu qaban. Amma namni maqaa hamaa of keessaa qabu jira isin keessa jijjiiratuu qabdan yoo maqaan hin taane ta'e. وعنه رضي الله عنه أن زينب كان اسمها Zeenaba bintu Jaashii ni taate maqaan isii eenyuun taate? برة. Barrata ta lubbuu fi qulqulleessitu. فقيل Maali? Uzriin maaltu jijjiira? Maqaa hamas jijjiira uzriin. Maqaa fokkata jijjiiruu hin ta'u. Maqaa hamaa irraa gara gaariitti jijjiiruu ta'a. Oo sun shirkii keessa seenee iyyuu abboo sun rakkoo biraa seen sun mushrika ta'e jechuudha. Ta sheexantichi maal jedheeni yoo ati maqaa kan kee Abdul Haarisiin hin baafne gaafa godhatee ilmoo dhalate jennaan watu jiraa beek ilmoo argatta akkan kun waswaasa dubartii fa'aa sheexanni naqee sun shirkii keessaa seen. Faqiila ni jedhame. تزكي نفسها. Lubbuu fi qulqulleessitii jedhe barra barraan hin jiraan biyya keenya abarraa jedhanii abarraa jedhe warri amaaraa kun adaamuma abbatti qaala arabaa ta'uu naaf. سماها رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول maqaa itti baase maqaa isii barraa isa irra زينب. Zeenab jedhee laal. باب من دعا. Eegati fide abbaan isa nama yaametu idaasaa qaba. Haa gurgurgatis akkuma sunannaniititti. Aya. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما ولد لرجل Gurbaa tokko ni dhalatame منا nurraa ka ta'e idaasa. غلام. Mucaa tokko dhalatame. فسماها القاسمة. Qaasim jedhanii itti baasan. فسماه القاسمة. Maqaa itti baafate Qaasim jedhee. فقالوا Faqaalu ni jedhan. لا نكنيك. A'aa sin moggaafnu kuniyaa sin goonu maqaa kabajaa sin goonu jedhaniin. لا نكنيك بأبي قاسم. Abbaa Qaasim maa abbaan Qaasim eenyu rasuulaa mire gisee rasuulli jiru abal Qaasim ilma Qaasim hin baafatuun hin ta'u. ولا ننعمك عينا. Sin gammachiifnuu jedhe inni ilma naa dhalatee Qaasimii itti baafatu. Sin gammachiifnuu jedhe didan. عينا. Ne? عينا. Ija tan ta'ellee sin gammachiifnu. Bakka gammad abboo ilma si dhalate laal ilma dhalatuun duruma walii gammachiisanii. Dide amma sahaabaan dallanee rasuula dhaqe kissi. Ansaarri ni diddee beek. فأتى النبي صلى Allahu الله alaihi عليه wasallam. Himannaaf وسلم ansaara dhaqe. فذكر ذلك له. Isaaf dubbatan Qaasimiin baafadhe jennaani abbaa Qaasimii illee siin hin jennu siin hin kabajjinu ija kan kee illee siin gammachifnu naan jaan jedhe sadaqatil ansaar. قال. Qaala ni jedhe. فقال. Faqaala ni jedhe. حسب ابنك. As maqaa itti baasee ilma kan kee. عبد الرحمن. Ni jijjiire maal jechuun maqaa kiyya baafadha kooniyaa kiyya hin baafatinaa jedhe rasuulli alayhi salaatu wasallam. Maqaa rasuulaa maqaa kiyya baafadha kooniyaa gaaf tokko utuunni magaalaa keessa jiru abbaa Qaasimii jedhan hin midhate rasuulli. Hin baasinaa jedhe yoo san dhoowwa jechuudha. عن المسيب عن أبيه. Aayaa. أن أباه جاء. Zeenaba maqaa isii hiikkaa isii hin beekne garuu Zeenaba ammoo jijjiire. أن أباه. Abbaan isaa. جاء إلى النبي. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim gara nabiyyii dhufee jedhe. فقال. Faqaala ni jedhe. ما اسمك؟ Maqaan kee eenyu jedheen. قال. Qaala ni jedhe. حزن. Hazinu yaadda yookaan jajjaba jedhe yaaddawu yaaddessa jira namni maqaa yaaddessa yaaddessa hin jira dhageettee takka yaaddessa ni jira as keessa jira gaaddisaa miti yaaddessa ajaa'iba maqaa ajaa'ibaati beekaa yaaddoon si buute jennaan ati siin jajjabaate abboo yaadanna jiran jedhu namni. Ashaggire maali akkas jechuun maqaan kee eenyu jennaan ashaggire jedhe. Yookaan yaadde. قال. Qaala ni jedhee rasuul. أنت سهل. Ati saalu ati laafa jedheen. قال. Qaala ni jedhe. لا أغير اسمك. Laa jedhe. Didee rasuul. Abbaanaa jedheen. Laa ughayyiru. لا أغير اسما. Hin jijjiiru jedhe maqaa jee kun sila yaaddessa haata. سمانيه أبي. Maqaa abbaan kee naa baasa hin jijjiiruu jedhee dide. قال ابن المسيب. Inni didee rasuullitti ilmi Musayyib ni jedhe. فما زالت الحزونة. Jajjabinni nurraa hin deemne jedhe. فما زالت الحزونة فينا. Ganda keenya keessa yaaddoon hin deemne jajjabinni hin deemne sababa gurbaan sun dide. Ba'adu. Eega inni didee maqaa isaa irra hafe laalmee rasuulli homaaf jijjiire. Ganda maqaan keenya Jajjabinni nu jajjabaatu irraan deemne jedhe. عن سهل قال Qaala ni jedhe. أتي بالمنذر. Ni dhufame Mundiriin. أتي بالمنذر بن أبي أسيد إلى النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Isa fidame jedhe. حين ولد. Yeroo dhalatame. فوضعه على فخذه. Gudeeda rasuulaa fidanii irra kaanii, ijoollee yoo nama dhalatte illee du'aa yatte godhuu fi nama fidanii maqaatti gudeeda rasuulaa irra fidanii kaayan. وأبو أسيد. Abbaa Useedii jedhe. جالس. Taa'aa haala ta'een. فلها النبي صلى الله عليه وسلم. Amma rasuula daa'ima irra kaanii, rasuulli waa hin shaagalame. Laal, hin dagata waan namarra jiru. Adaa daa'imaa dagate, rasuulli waa hin shaagalame. Daa'ima fidanii haa maqaatti baasuu fi irra kaan rasuula fidanii gudeeda isaa irra kaa'atan. Rasuulli ammoo shaagalame. عليه وسلم بشيء. Waa hin shaagalamee jedhe, quba hin irraanfate daa'ima. بين يديه. Waan fuuldura isaa jiru wayiiti. فأمر أبو أسيد. Amma abbaa Useed ilaalaa jiraami, oo rasuulli shaagalame, daa'ima irraa fuudha in shaagalameera argeet. فأمر أبو أسيد بابنه. Ilma isaatii ni ajaje. فاحتمله. Irraa fuudhame rasuula irraa, rasuula shaagalame, qubaan qabu daa'ima isarra jiru. فاحتمل من فخذ النبي صلى الله عليه Gudeeda وسلم. Isaa irraa fuudhanii deeman, hakanan qubaan qabu, rasuulli shaagalli irra jira. فاستفاق النبي. اللهم صل على محمد. Uf beeke, amma shaagala isa irraa uf beeke jechuun rasuulli. فقال. Yoo deemu daa'ima yoo ilaale dhabe. فقال. فقال ni jedhe. أين الصبي؟ Daa'imni meeti jedhe, hin argu gisee irraa fuudhanii. Ati yoo yaada biraa keessa jiraatte beektanii quban qabu, daa'imni akkam ta'e jedhe. فقال أبو أسيد. Abbaa Useed ni jedhe. قلبناه يا رسول الله. Been gara galchine gara ollaa jedhaniin. قال. قال ni jedhe. ما اسمه؟ Qara maqaa baasuu fidan, maqaan hoo eenyu jedheen. قال. قال ni jedhe. فلان. Ebalu jedhe. قال. قال ni jedhe rasuulli. ولكن. A'aan ta'a, ولكن akkanaa jennu. أسمه المنذر. Mundir jedhiin jedheen. فسماه يومئذ المنذر. Ee, Mundirii itti gaafsa itti baafame jechuun akkasi maqaa kana ni jijjiiranii laaltee, maqaa jijjiiruun wama jiraati. Maqaa kana laalaa maqaa bareeda jijjiiratuun ni ta'a. باب من دعا. Nama yaametti dubbannaa jedhe. صاحبه. Saahiba isaa. فنقص من اسمه شيئا. Maqaan kee harfii hagam qaba keenya? Sufiyaan harfii hagam qaba? في 5. 5 moo shaniimi? 5. Sufiya harfii takkatti irraa muranii yoo yaaman hoo maal ta'a? Maqaa namaa kan irraa muranii ee ta'a, suufi. سوف. Suufi ee maqaa irraa muranii yaamuun ta'a, ee ta'a jechuuf fide. Laali, maqaa shari'aa yoo nama shelan tokko beektanii Suufi yoo ta'e. Maqaa irraa murani malee yaa Ash jedha rasuulli yoo fedhe. Aayishaan silaa qubee waa irraa muranii ni yaaman jechuun maqaa namaa kan qubee takkatti. عن انس رضي الله عنه قال. Nuuree siin jaan jedhanii muruun ni ta'a jechuun shari'ee fi bee isa wannaaf akkasii yaamani. عن نعم. انس رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. كانت ام سليم. Ayyoon Suleemi ni taate. في الثقل. في الثقل meeshaa imaltuu keessatti taate, meeshaa warra musaafiraa. وأنجشة غلام النبي صلى الله عليه وسلم. أنشجا وأنشجatu, anshajaan ammoo gabricha rasuulaati, gabricha waa oofaami. وأنجشته. Anjashaan jedhe. غلام النبي صلى الله عليه وسلم. Gabricha rasuulaati. يسوق بهن. Dhalaa tana oofa jechuun gaala yaabbisee, gaala keessa jirti dubartooleen, gaala kana oofaan daddafsee jarjarsee. فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe. يا أنجش. Sila maqaa isaa eenyu? Anjashu. Kamtu irraa murame? Yaa Anjashu jedhe. Taa irraa muramne, yaa Anjashu jedheen. رويدك. Suuta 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 jedheen. Ruweyda, ruweydaka jedheeni. رويدك. Suuta kee jedheen, suuta kee. سوقك. Oofiinsa kan kee suuta jedheen. بالقوارير. Qawaariiraan tun ni caccabdi. Laal, osoo namni biraa jee arraba jedhaniimi, dhalaan qaruura jechuudha. Fakkeenyaaf amma kana yoo achi darbeen cabaa, qaruuraa yoo achi darbee hoo? Suuta kee oof jedhe. Qaruuraa tanniin qaruuraa kal gonna ma caccabdu, inni gaalloniitiin. Ariifachiisee oofaa jedhe gaali. Gaalli akkana godhe. A'aa, suuta, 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 qaruuraa, qaruuraa, an suuta oofiinsa keen kee suuta jedheen. Osoo nu taate arraba jedhanii rasuula jedhanii isaan qaruura. Waa hunda keessattuu qaruura. باب أبغض الاسم أسماء Irra jibbamaan maqaa jedhe. إلى الله عز وجل. Gama rabbii qaraatan se'a sallee. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Qaala ni jedhe. قال النبي صلى الله عليه وسلم Ergamaan rabbii ni jedhe. أخنى الأسماء عند الله Irra diqqaataa maqaa, irra fokkataa maqaa rabbi biratti. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa irra xiqqaataa maqaa, irra hamaan maqaa, irra fokkataa maqaa guyyaa qiyaamaa rabbi biratti. رجل Gurba. تسمى مالك الملك. Ka moggaafate mootii moototaa. ملك الملك. Mootii moototaa, mootii moototaa eenyu? Mootiin inni mataa beek, mootii moototaatu shaayin shaayi jenneemi. Eessa keessa karaatan? Haya. باب الحمد للعاطس. Faaruu namicha haxxifatee isa eebbisuu jechuudha. عن أنس رضي الله عنه قال Qaala ni jedhe. عطس رجلان عند النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ni haxxifatan jarri lameen rasuula biratti. Ufa haxxishoo jedhan yoo bira onnaa. فشمت أحدهما. Tokko eebbise rasuulli. ولم يشمت الآخر. Kaan hin eebbifne. وقيل له. Isaan jedhame rasuulaan. فقيل له فقال. Faqaala ni jedhe. هذا حمد الله. Kun rabbi faarsee jedhe. وهذا لم يحمده. Kana wanni faarsuu deef kun rabbi hin faarsine, yoo inni haxxifatee ta'e alhamdulillah jedhi illee hin jedhu. باب ما يستحب من العطاس. Waan jaalatamu itti dubbanne haxxishoo jechuun, haxxishoon beektanimi. وما يكره من التثاوب. Haa jechuun jibbama, afaan bade haa jedhe. وما يكره. Waan jibbamu haga dhuftan hin haxxifanne, ilaal irra hedduu hamuummataa raami namni. La'ammas keessattuu التثاوب. Hamuummatuun jibbama. التثاؤب. Tasa hamuummatuun haa jechuun. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Haya. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. قال. Qaala ni jedhe. إن الله يحب العطاس. Rabbiin haxxishoo jaalataa jedhe ilaal. ويكره التثاؤب. Haa ni jibba. Ammas keessa laal uf dhoogga. Namni afaan hin badina. فإذا عطس أحدكم. Yoo haxxifate tokkoon keessan. وحمد الله. Yoo rabbi faarse. كان حقا. Haqa jedhe, dirqama haqa, kaana haqqan haqaa jedhe. على كل مسلم. Cufa musliimaa irratti laal. سمعه. Ka haxxishoo san alhamdulillah san dhagaye, haxxifatee alhamdulillah dhagaye. أن يقول له. Isaan jechuun haqa, dirqama tokko tokkoo dhagaye. يرحمك الله. Rabbi rahmata si haa godhu jechuun dirqama nama hundaa irratti. وأما التثاؤب. Haa jechuun hamuummatuun. فإنما هو من الشيطان. Laal mee sheexanni addaasuma dhufee halqaa teenya keessa illee sheexana irraa jedhe. فإذا تثاوب أحدكم. Yoo haa jedhe tokkoon keessan waan inni tokko laal as dubraa. فليرده ما استطاع. Haa deebisuu jedhe hamma danda'e, afaan waliin qabattee akkuma goote godhu, ifaan hin banin. فإن أحدكم. Tokkoon keessan. إذا تثاءب. Yoo hamuummate. ضحك منه الشيطان. Dahika jedha, hadiisa biraa keessa ni seenaa jedhe, itti kolfee ka'ee seen ila kunoo akkatti afaan bansiisu banii aadamii jedhe. وبالله التوفيق. Akka kun namuu kana keessa kaa'u rabbumaa jedhe. عليه وسلم rabbi inni uumee jedhe, aadamii inni uume edaasa qaba, maasha allah, aadamii inni uume jedhe, على صورته, suurama isaa irratti uumee jedhe, suurama isaa irratti.